Kuni badhaasa keeti. Gizee hunda akkuma jabaadhu. Amma isin keessa ka daftara fuudhee bakka sana dhakarra kaa'ee asii kubbaa taphatu hin jiru? Ni jira. Mee isin keessa namni tokko hanga sadii ba'u jira. Otoo tattara isin gaafadha. Ati meeqa laata? Mee bara meeqa baate amma? Kutaa keessa? Wallaahi jimee? Eessa mana keessan? Mee osoo mana jiru deem baasa kana bitu qoxamma kumaan si baasa deem fiigi. Barataa cimaa ta'uun tokkoffaa sammuu qofaa miti. Nama haadha abbaa kabaju, nama haadha abbaa ergamu, nama barumsa dhaquutu lammaffaa baame. Namni haadha abbaan kabajne, namni barumsa hin dhayne, namni ijoollee gubbaa oolu lammaffaa miti macarasha ba'a. Lammaffaa ba'uu keessa kabaja haadhaa, naamusa qabaachuu, haadhaa ergamuu, bakka ijoollee ooluu dhabuu tu jira jechuudha. Namni haadha abbaa ergamu, namni bakka ijoollee hin oolle akka isaa kana badhaafama. Ijoollee dhuguu isin taphattan guyyaa barumsa hin jirre. Kun waan keeti meeqa baata kun badhaasa? Isaa si kennan. Dorgommii Kutaa jaffaa. Maqaan keenya beekamaadha. Lammaffaa baate. Mee sun dura kanaaf mee. Fidiyoonni akkamiin lammaffaa baatee jennaan anjoottanii ol kaawwate. Anjoottanii hogguu barumsa naa gale malee osoo barumsi jiru joottanii taphadhu jee akkasimi haadhaan ergamaa naamusa qabaa namni lammaffaa ba'u tokkoffaa ba'u tokko nama haadhaa ergamu haadha kabaju nama joottanii gubbaan oolle nama kanaafuu badhaasa kee hoo qarshii kumaan sii kannaa kuni badhaasa keeti. Gizee hunda akkuma jabaadhu godhu. Ati immoo ganda kana keessaa nama bahee ganda kanaa bishaan baasu karaa baasu tokko qabda. Eenyumaan kee? Beekamaa. Beekamaa. Oo. Haala wasala. Jabaadhu ee. Abshir.